bira jiranii guutumaan guutuutti jira ergitaa. Even if Somaaliyaa keessaa si fuudhanii gara biyyatti deebisanii karaa seeratiin qaamni sun akka gaafatamu gochuu yookaan karaa interpooliitiin biyya kana keessa qabamee gara biyyatti akka deemu seeraan akka gaafatamu gochuu irratti sirriitti hojjetamaa jira. Kun waan baay'ee si yaaddeessuun. Ayya Badrii kana barreessee fi jira ishee bakka inni isinitti taa'imuuti ayye. Badrii bilbila kiyyan qaba. Abiddi rakkoon qabu kaasii naa barreessaa inni kenna waan jiroon waastaa bilisii dubbisa kala sana lakkoofsina walgunan seetti. Zarihuun kanneen dhimma kiyya maaliif lafa gatte jettan dhimma nama tokkotu lafatti hin kanneen. Okay, namoonni waa himatan baay'eedha waan ta'aniif okay tartiiban deemaa jiru. Tartiiban akka danda'amaa ta'een waan danda'u gochaa jira. Maybe kan kellee yoo ka dubbisu taate WhatsApp irraan na dubbisi. Wanni callifamu tokko hin jiru jechuudha. Okay, eenyus haa ta'u eenyus isin gowwoomsa isin miidha taanaan yeroon itti furmaata argattan amma. Mootummaan akka mootummaatti biyyaa kaasee hanga biyya kanatti hariiroo gaarii biyya kana waliin qaba waan ta'eef guutumaan guutuutti namoonni rakkoo akkanaa himatan akka argamu hin fedhu. Hin barbaadu. Kanaaf kallattiin furmaataa isinii argamee jira. Caarraa kanatti fayyadamaati rakkoo keessaniif furmaata argadha. Osoo hanga sadarkaa lubbuun bahuutti hin gahin jechuudha. Wanti ani isinii dhaamu yoo jiraate even if namoonni hiriyoonni keessan ka biyyoota garaagaraa irra jirtan qaamni fira kan kee ta'e yookiin aantee fira keetii ta'e namni ati beektu dhufee akkaataa kanaan hin dararama taanaan odeeffannoo kennu ragaa qabatamaa irraa fudhadhu. Ijoolleen amma rakkoo hamaa keessa jiran deeyilii wallaahi laziim qaamaanis yoo kan argachuu baatan taate hanga sadarkaa manatti deemanii hanga sadarkaa imbaasitti deemanii jireenya namaatti hadheessaa jiru ijoolleen. Ijoolleen kun karaa gubbatti du'aa jiru. Ijoolleen kun bahaara irratti lubbuun ba'aa jiru. Ijoolleen kun halkan ala bulaa jiran. Ho'a digirii seentigireedii 49 ga'e kana keessatti jechuudha. Kana beekuu danda'uudha qabda. So ijoolleen akkaataa kanaa miidhamaa jiran furmaata karaa mootummaatiin hin argatu jettanii yoo ka yaaddan taate dogoggoraan isinii jechuudha. Qalbiin armaan dura namarratti qalladaa turan sun guutumaan guututti badee jira. Yella. Poolisiin akka poolisitti yaada kana hin deeggara. Mootummaan akka mootummaatti hariiroo gaarii waliin qaba. Qaamota akkaataa kanaan tarkaanfataa jiran dhabamsiisuu balleessuu barbaada. Dhabamsiisuu balleessuu jennu lubbuu baasuu miti. Seeraan akka gaafatan qofa. Seeraan. Namni lubbuun nama baasa. Umrii guutuu akka hidhamu shakkina. Namni biyya kana keessa nama dararee lubbuudhaan namni sun osoo jiru qaamni biyya kana fidee dararame furmaata hin kaa'uuf taanaan seeraan akka gaafatamu beeka. Isiniin jechaa kan jiru namni kam daangaa dabarsa taanaan akkaataa seera labsii biyyattiitiin gaafatama. Itti gaafatama jalaan bahu. Mallaqa abbaa fi irratti galchisu. Dhageeffadhaa. Dallaalli mootummaa gowwoomsuu hin danda'u seeraan gaafatama waan ta'eef namoota hubannoo hin qabnu gowwoomsuu danda'a. Hanga ati deemtu kana dachaadhaan deema poolisiin. Hamma ati deemtee nama gowwoomsitu kana dachaadhaan deema. Waan ati yaaddee fi waan fuulduratti ati gochuu barbaaddu adeemsa ati irra deemtu kana argee qofa hubatee tilmaamee irra ga'uu ni danda'a jechuudha. Kana beekuu danda'uudha qabda. Kana beekuu danda'uudha qabda. Amma namoonni tokko tokko qoosutti jiran. Viidiyoon kan lakkisa irratti soba dhiisa waan jedhu kanneen barreessan jiran. Naante soba yoo ta'e namni gadi ba'ee akkaataa kanaan hin dubbatu. Ani wanti kun furmaatan argatu taanaan ammaan booda miidiyaa kanarra dhufee waa tokko hin dubbadhu. Naa mana miidiyaa kanarra dhufee wanni an dubbadhuuf hin jiru. Halkanii guyyaa nuti namaaf dubbachuu osoo hin taane namoonni akkaataa kana rakkatanii hundirraa furmaata argachuu danda'uudha qaba. Hundirraa furmaata argachuudhaaf poolisiin qaamni imbaasii biyya kana keessa jiru hawaasni biyya kana keessa jiru irratti hojjechuu danda'u qabaa jechuudha. Karaa dallaalli ittiin dhufu karaa dallaalli ittiin nama gowwoomsu guutumaan guututti ugguruu danda'uudha qabnaa jechuudha. Nuti akkaataa kanaan hawaasa keessa teennee yoo irratti qabsoo nuti akkaataa kanaan odeeffannoo qulqulluu yoo kan finne ta'e akkamiin nama fuuldura teennetti hin dubbannare.
Okay? Odeeffannoo sobaa akkaataa kanaan dubbachaa akkamitti boru deebinee waan biraa dubbanna. Never ever. Namoonni akkaataa kanaan dhuftanii biyya kana keessa jirtan karaa Sumaaleetiin ani haqa isinitti maa'e osoo namoonni 238 kun na arrabse minima imasleeni aqwaameen ene haqanno ejjennoo fi yaani tolchee beekalaa kutannoo fi murannoo qabda taanaan lubbuu nama tokko oolchuu caalaa wanni nama gammachiisu hin jiru piree namni obboleessas jala rakkate namni rakkatee rakkoo keessa jiru firoottan nama sanii gammachuutu itti dhagama garuu namoonni faayidaa dhuunfaa isaaniitti irratti dipendi ta'an isaaniif nyakarsa laarjiki adabatanii taa'uu hin danda'an nama arrabsu nama xiqqeessu nama namarra duulchisu never ever nuti san hin dhageenyu jaran 250 kun osoo kana arrabsu taate isiniin jedha bara ijallibsan du'a maaliif gaafa manaa baatu kutattee murattee manaa baatu waan ta'e aqwaameen waggaa lama biiftuun hin beeyti bareechitee okay namoonni biyya kana keessa jirtan imbaasiin poolisiin biyya kana sirriitti beeku namarratti ajandaa ta'uuf nama miidhuuf deemuu miti yaa Salaamu alaikum baba. Wa alaikum salaam. Nagaa akkam jirtu? Nagaa alhamdulillah. Jira karaa WhatsApp illee dubbisee handeef meeqa dhimma kiyoo. Ayesi dubbisa koi ka amma ajandaa kanaan ala nan baasin mangistii kiyashee. Kanneen karaa Somaaleetiin biyya kana keessa seentan even if maal irratti akka hojjannu beektanii ijoollee oomaan keessatti rakkachaa jiran ijoollee Dubaay kana keessa ooman deemanii ijoollee oomanii guuraa jiran ijoolleen Dubaay keessa oomaan dhaytanii oomaanitti ijoollee guuraa jirtan naamana wallahi itti gaafatama jalaan baatan tokko oomaan dhaquu kan kee lama oomaaniin ijoollee fiduu kan kee ragaa sirra qabaannan itti gaafatama jalaan baatu iyyaan daandishi iyandandu ጓደኞቼ ናቸው ወሬ አሲድ የማኔ ጆሌ አቺ ጉራ ይራል እምቤካ ኢማታ በላቱ ነበር ዱፌር ኢማታ በላ ኢማታ ረጋ ኩልኩሉ ቀም ijoollee biyya kana keessatti fidanii asii karaan harkaa cufatee jennaan viizaa biyya kanaatiin 450 baasanii ammas 200 dabalaa jedhanii ijoollee dabalchiisanii biyyarraa baasanii biyya san keessa fidanii warri booyaa kan jiru ijoollee rakkoo keessa kan jiru Sharing goda ada gaariidha tokkoon namoota Dubaay kana keessa residence visa biyya kana qabaattee oomaan dhaytee okay ijoollee armaan dura biyya kana fiddee si jalaa deebi'an karaa oomaan geessu du'a lammata ajjeesuuf kan deemtu itti gaafatama jalaan baatu xixxayyaqibbataalla tokko ijoolleen kun viizaan biyya kanaa ba'ee fi asiin karaan si cufatee jennaan karaa oomaaniitiin fiduuf deemtee jechuun ragaa qabatamaa jira yoo gattikkaate ijoollee 13 na bira jiraan ka ijoolleen Dubaay kana keessa osoo jirtu karaa oomaaniin deemanii vaakeeshinii fi miti hojii fi miti dillalaan asii harkaa dhaabatee jennaan karaa oomaanii deemanii ajjeechan lubbuun namoota as keessa ta'anii baasan xiqqaate ammas achi deemanii lubbuu namaa baasaa jiranii jechuudha. Isaan kunniin itti gaafatama jalaan ba'an amanaa. Tokko yaa viizaa baasee fi jira Somaalee ergee jira hin dandeenye oomaan irraa viizaa ergee fi oomaan itti geessaa jira jechuudha. Eessa jira namni kun Dubaay jira bakka lama jira yoo Dubaay karaan itti cufate oomaan karaa yoo itti cufate as deebi'aa jechuudha. Faayidaa dhuunfaa qofaaf online olgali tikijiba je hidubat na wali ndashi anama iriyota ki ya kaani beeku ka asii deemee asitti nama fideetini asitti osoo nama fidin harkaafanii ammallee karaa oomaanii geesse ammas karaarra kan jiran meeqaa kamtu jira kaani beeku gurbaa jiruu fi jireenya kee rabbi sitti hadheessun jedhu kana laalin baabitti ati kana laalin kun warra faayidaa ofiiti waan akkanaa beektaa jibaaltu barbaada abibi warra achi jiru kunniin la sitti ma yaa namni keenya dhugaa miidhamaa jira namni dhumataa jira Rantaafi dalaala biyya keessa jiru dalaala oomaan keessa jiru dalaala as biyya nu keessa jiru kana keessa jira warra hidhata qaban warri nama arrabsan kana beekuu danda'uu qaba
amana fakkeenyaaf ijoollee viizaan biyya kanaa bayanii fi viizaan biyya kanaa bayanii wallaahi rabbiin natti shaahidi kun guyyaan kun naan dhiiru viizaan biyya kanaa dhufuu fi didee karaan itti cufatee jennaan Somaalee keessanii Somaalee keessatti dararamaa jiran viizaa birrii 200 uumamaan baasanii viizaan achi baasanii rakas viizaa baasanii viizaa irra erganii ammas 200 dabalchiisanii ijoollee jedhantu jira jechuudha. Ani kijiba naasawa dhugaa jirtu in fact ragaa ijoollee Omaan keessa kufanii garmalee rakkachaa jiran garmalee dararaa jiran dararamaa jiran garmalee obboleeyyan isaanii haati abbaan isaanii biyya keessatti hanga sadarkaa lubbuu baasuu jiran meeqaa kamtu jira. Mee ijoolleen maan Dubaay keessa Omaan dhayxee beeksisa hojjettu jechuudha. Tokkoon ijoolleen Dubaay keessa jirtan deemtanii beeksisa ijoollee Omaanii fidu hojii bareeda jira koottaa viizaa rakkoon qabu isinii ergamaa karaa imbaasiin hin jiru ijoolleen kun rakkatu qaama itti himatan hin jiru kan kufee kunoo akka itti kufetti jira namni kararraa kaasa hin jiru kan du'ee kunoo ganaa Suudi Arabiyaa dhaqamee xalayaan achi dhufee yoo biyya gales yoo achi awwaalamellee ganaa xalayaa barbaada qaama isaanii xalayaa kana mirkaneessu hin qabani ijoolleen kun yoo rakkatan ati kunoo Omaan keessatti yoo achi rakkoon jiraate Dubaay kana dhufta yoo Dubaay keessatti rakkoon si nyabaatte Omaan deemta kallattiin furmaata ijoollee kanaa maal kana laalamuu qabu. Dhiifama yaada keessan gidduu galuu hin barbaadu waa'ee Omaanii ammallee ijoolleen addana geessanii abbaan barbaade garuu deebi'uu hin dandeessan erga Dubaay si fide yoo qaraamaa keessa galterre hamma kiralaansi poolisiin kee dhufutti yoo qaraamaa keessa galterre atirree hojjetadhu innirree siifaa kaffalu asumatti sirreeffadhaa malee warri Dubaay geessanii sababa kiralaansi poolisiittanii ammallee makiinaa nama dhuunfaatiin akka nama Omaan deemee daawwannaa deemee deebi'uutti xiyyaaraatiin ijoolleen dhiiraa ammarree asii achi darbaa jirtan uf qusadha. Dallaalaa waltii olitti sinirree lubbuu keessaniif ruhii keessaniif bakka itti kennadha. Daa'ima miti sin abbaan barbaadde akka barbaaddetti sinin dhoofu. Dubaay si fide erga Dubaay si fide seera biyya kanaa siifaa guutu. Waraqaa keessumatti siifaa sirreessu malee Dubaay si fide hanga Iraanitti si dabarsuuf hin qabu. Dubaay si fide hanga Beeruutitti si dabarsuuf hin qabu. Ijoolleen danuun akkasitti as keessaa baafifman. Gaafa ijoolleen Omaan geesseefaa biloog godhani baaba. Ijoolleen asii as seenuu hin dandeessu deebite. Boolee irratti qabamanii Omaan booleetti qabamanii Itoophiyaatti deebisaman. Kanaafuu ijoollee keenya waa baay'ee dubbachuu otoo hin taane hubadhaa deema. Erga na fiddee asitti naa sirreessi ani